Itoophiyaan gaaffii hulaa galaanaa karaa nagaa fi dippiloomaasii itti fufiinsa qabuun furuu yoo hin dandeenye birmadummaan dinagdee ishee guutuu ta'uu hin danda'u jedhame. Komishiniin Gumruukaa Itoophiyaa bara bajataa 2018 xumurametti galii birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 38 ol walitti qabu beeksise. Raashaan duula farra shororkeessummaa irratti Moozaambikiin akka tumsitu beeksiste. Akka mooltan kabajamtoota daawwattoota keenya amma guyyaa keessaa sa'aatiin 6 ta'eera. Oduu sa'aatii kanaa isinitti himnaa. Oduu waliin an Muktaar Abdallaati. Egaa Itoophiyaan marii biyyaalessaan rakkoo keessoo ishee furuuf mari'achaati kan isheen jirtu. Yaa'iin marii biyyaalessaa adoolessa 8 bara 2018 kan taa'amu ta'a. Ceesisa dhimma kanarratti xiyyeeffate daawwannee walitti deebina. Manni murtii aadaa fi jaarsummaan sirna haqaa ammayyaa Itoophiyaan hordofaa jirtuun cinatti hojiirra ooluu eegaleem. Sirni beekumsa uummataa bu'uureffate kun ammoo marii biyyaalessaa keessatti qooda olaanaa akka qabus eegama. Taaddasaa Tarrafa. Itoophiyaa keessatti sirni jaarsummaa fi murtiin aadaa kennamu walitti dhufeenya hawaasaa daran cimsuun beekamu. Saboonni, sablammoonnii fi uummattoonni biyyattii yeroo wal dhabdeen uumamu hundumtuu aadaattiin walitti bu'iinsa hiikkatan qabu. Sirnoonni kun naannoo biyyattii garaagaraa keessatti bal'inaan beekama. Sirnoonni kunneen mana murtii idilee deemuurras karaa aadaa fi beekumsaa isaaniitiin furmaata waliif kennuun jireenyi akka duraatti akka itti fufu gochuuf faayidaa olaanaa qabu. ባህላዊ የእርቅ ስርዓቶች Sirnoonni araaraa aadaa kanneen rakkoon yoo mudate achuma iddoo jiranitti xumuramuun isaa dhimma ofii rakkina tokko malee akka xumuratan isaan taasisa. Sirni kun malaammaltummaa dhimma jedhamu hin qabu. Kanaaf hawaasni furmaata guddaa irraa argata. Sirni jaarsummaa fi mana murtii aadaa kun hawaasa keessatti namoota kabajamoo fi fakkeenya gaariin beekamaniin gaggeeffama waan ta'eef jaarsoliin kunneen gorsaa kennuun tarkaanfii humnaa dhorkuu danda'u waan ta'eefis bu'aa qabeessummaan isaa olaanaadha. Muuxannoon sirna aadaatiin gonfatame kun ammoo marii biyyaalessaa amma eegalameef dhiyaachuu kan danda'udha. እነኚህ ሰዎች ማህበረሰባቸውን ያውቃሉ። Namoonni sirna aadaa kana keessa jiran hawaasa isaanii ni beeku. Rakkoon yoo mudatu waan namni dhuunfan qofti jedhu dhaggeeffachuu osoo hin taane dhugaa akka hawaasa isaaniitti jiru beeku. Walitti dhufeenya uummataa bara durii irraa eegalanis ni beeku. Kanaafuu ajandaa bocuu keessatti manguddoonni akkasii qooda olaanaa baachuu danda'u. Yeroo marii ammoo ajandaawwan mariidhaaf dhiyaatan irratti walfalmii siyaasaa fi walmo'uu qofa irratti akka hin xiyyeeffanne manguddoonni kunniin dhorkuu danda'u. Qoonni manguddoota kanaa marii biyyaalessaa booda ammoo yeroo gara qe'ee isaaniitti deebi'an dhimmoota irratti waliif galame hawaasni akka fudhatu taasisuudhaa fi hojiitti hiikuu irrattis qooda murteessaa qabu. Sagantaan walitti hidhaminsaa fi waliin gahinsa baadiyaa jiraattota baadiyaa miiliyoona 3 fi 400 ol fayyadamoo taasisuun himameem. Ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa waltajjii marii mata duree walitti hidhaminsa baadiyaa wabii nyaataa mirkaneessuuf jedhuun magaalaa Bishooftuutti gaggeesseem. Waltajjichaan raawwiin sagantaa walitti hidhaminsa baadiyaa gamaggamameera. Ministeerri magaalaa fi misooma bu'uuraa caaltuu isaanii bara bajataa xumurame kanatti bu'uuraalee daandii aanaalee 126 keessatti hojjetameen lammiileen miiliyoona 3.4 ol fayyadamoo ta'uu akka danda'an ibsaniiru. Bara bajataa 2019ttis dhaqqabamummaa daandii fi bu'uuraalee misoomaa babal'isuun fayyadamummaa lammiilee baadiyaa mirkaneessuu fi walitti hidhaminsa baadiyaa fi magaalaa cimsuun kan hojjetamu ta'a jedhaniiru. Waltajjii kanarratti qooda fudhattoonni naannolee fi bulchiinsa magaalotaas argamaniiru. Sagantaan walitti hidhaminsa baadiyaa naannawa baadiyaatti misoomaalee bu'uuraa babal'isuun oomishtummaa qonnaa guddisuu fi wabii nyaataa mirkaneessuuf kan eegalame ta'uunis himameera.
Mangistuu akkumaatu gabaase. Itoophiyaan bara 2019 eegaltee oomisha waliigalaa biyya keessaa bifa haaraadhaan herreguuf qophaa'uu ministeerri karooraa fi misoomaa beeksise. Herregni haaraa kun dinagdee dijitaalaa, tajaajiloota ammayyaa, sochiiwwan daldalaa haaraa fi dameewwan kanaan dura xiyyeeffannoo gahaa hin arganne bal'inaan akka hammatu ta'a jedhameera. Yerusaalem Shimallis. Oomishni waliigalaa biyya keessaa qabeenya uummanni biyya tokko carraaqqii beekumsaa fi kalaqaan horatudha. Oomishni waliigalaa biyya keessaa yookiin GDP'n safartuu diinagdee gatii gabaa meeshaalee fi tajaajiloota waggaa biyya tokko keessatti oomishamanii kan herreegudha. Itoophiyaanis akka lakkoofsa warra Awurooppaanotaa bara 1960 irraa eegaltee ragaa oomisha waliigalaa biyya keessaa ifaan beeksisaa turteerti. Haa ta'u malee sirni herreegaa hanga ammaatti hojiirra oolaa jiru jijjiiramoota diinagdee haaraa dhufanii fi babal'achuu dameewwanii haala gahaan kan calaqqisu. ጠቅላላ ሀገራዊ ምርት ስሌት መንገዶች haalli herreega oomisha waliigala biyya keessaa keessattuu gama oomishaa fi fayyadamummaatiin sadarkaa gaariirra kan jiru ta'us gama galiitiin ragaaleen haala guutuu ta'een waan hin gurmoofneef hanqinoonni jiru. Diinagdee keessatti jijjiiramoota gurguddoo waggoottan darban keessatti uumaman ragaaleen dabalataa waan hin jirreef haala yeroo ammaa gama agarsiisuutiin hanqina mataa isaa qabaata. ወቅታዊነት ከማመልከት አንጻር የራሱ የሆነ ውስንነት ይኖርበታል። mootummaanis sirni herreega oomisha waliigalaa biyya keessaa haaromsuuf qophii xumureera. Sirni herreega haaraan kun diinagdee dijitaalaa, tajaajiloota ammayyaa, sochiiwwan daldala haaraa fi dameewwan kanaan dura xiyyeeffannoo gahaa hin arganne bal'inaan kan hammatudha. Bara 2016 kaasee qorannoon ragaa funaanuu bal'inaan guutuu biyyattii keessatti tajaajila istaatistiksii biyyaalessaatiin durfamuun adeemsifamaa tureera. በስታቲስቲክስ ልማት ፕሮግራም ከ2016 ጀምሮ እየተከናወኑ ያሉ ቆጠራዎችና sagantaa misooma istaatistiksii keessatti bara 2016 kaasee qorannoowwanii fi hojiin ragaalee bulchiisa ammayyeessuu hojjetameera. Kunis lakkoofsa qonnaa, lakkoofsa daldalaa akkasumas qorannoowwan biroo haala diinagdee yeroo ammaa agarsiisan hunda kan yeroo isaa eeggate taasisa jechuudha. የኢኮኖሚ ሁኔታን በሚያመለክት አግባብ ወቅታዊ ይደረጋል ማለት ነው። Itoophiyaan oomisha waliigalaa biyya keessaa ishee bifa haaraan herreeguun ishee karoorawwan biyyaalessaa haala bu'aa qabeessa ta'een gaggeessuuf tumsa faayinaansii idil addunyaa guddisuuf akkasumas riqicha investimentii kallattii alaa hawwachuuf deeggarsa guddaa kan taasisudha. እንግዲህ ጂዲፒ የአንድ ሀገር የኢኮኖሚ መጠንን egaa GDP'n hanga diinagdee biyya tokkoo kan safaruudha. Murteewwan dhaabbilee idil addunyaa baay'ee keessatti gumaacha mataa isaa kan taasisudha. Hanga GDP keenya haala sirriitiin yoo beekame dhaabbilee idil addunyaa fi dhaabbilee faayinaansii addunyaa irraa dhiyeessiin faayinaansii gaarii ta'e akka argannu nu dandeessisa. Kun immoo misooma keenya caalatti deeggaruu fi bu'uuraalee misoomaa fi tajaajiloota nu barbaachisan dhiyeessuuf nu gargaara. አገልግሎቶችን ለማቅረብ ያስችለናል ማለት ነው። Sirna herreega oomisha waliigalaa biyya keessaa haaromsuun jijjiirama lakkoofsaa qofa osoo hin taane dhugaa diinagdee Itoophiyaa sirriitti calaqqisuuf tarkaanfii gaariidha. Ragaan diinagdee yeroo isaa eeggatee fi sirrii ta'e yoo jiraate qajeelfamoonni mootummaa, murteewwan investimentii fi karoorawwan mootummaa caalatti ragaa sirrii irratti hundaa'anii bocamu. Fooramiin odeeffannoo fi nageenya paarlaamaa magaalaa Finfinneetti taa'amuu eegaleem. Fooramichi Afrikaatti yoo taa'amu kan Finfinneen keessummeessaa jirtu kun kan yeroo lammaffaaf ta'uun himameera. Fooramichi dhimmoota shororkeessummaa, nageenya naannawaa fi teknooloojii irratti xiyyeeffachuun akka mari'atus himameera. Waltajjii kan jalqabsiisan afayaa'iin mana marii bakka bu'oota uummataa Taaggasaa Caafoo Itoophiyaan biyyoota naannawichaa waliin ta'uun rakkoolee nageenyaa qolachuuf hojjetaa jiraachuu dubbataniiru. Dhimmoota nageenya saayibarii irrattis walta'insaan hojjetamaa jiraachuu yaadachiisaniiru. Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Ervin Maasingaa fooramichi odeeffannoo wal jijjiiruu fi yakkamtoota daangaa ce'oo to'achuu irratti ejjennoo waloo kan uumudha jedhaniiru. Dura taa'aan fooramichaa Rooberti Piitingar Itoophiyaan shororkeessummaa ittisuu yakka namoota karaa seeraan alaa daddabarsuu to'achuu fi sodaawwan nageenyaa naannawaa hir'isuu irratti hojii fakkeenyummaa qabu hojjechuu himaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa dhimma kanarratti turtii dabalataa taasisna. Kanarratti odeeffannoo dabalataa nuun ga'uuf riippoortarri keenya Jamaal Nageessoo toora irratti argama.
Akkam oolte Jamaal mee keessumaatii fooramii odeeffannoo fi nageenya paarlaamaa Finfinneetti taa'amaa jiru kanarratti dhimmoonni ijoo ka'an maal fa'i kan jedhu gabaabsitti daawwattoota keenya biraan gahe. Galatoomee Muktaar waltajjiin odeeffannoo fi nageenya irratti xiyyeeffate kan paarlaamentarii yeroo 34ffaadhaaf as magaalaa Finfinneetti taa'amuu irratti argama. Egaa waltajjiin kun dhimmoota nageenyaa fi odeeffannoo wal qabatan gama hedduun kan xiinxalluu fi dhimmoonni kun dhimmoota jajjaboo addunyaa yeroo kanaa ta'uu wal qabate yeroo 34ffaaf akka addunyaatti kan qophaa'e yoo ta'u kunis magaalaa Finfinneetti taa'amaa jira. Egaa sagantaa kana kan jalqabsiisan afyaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa obbo Taaggasaa Caafooti. Obbo Taaggasaa Caafoo simannaa namoota biyyoota garaagaraatii dhufan eega taasisanii booda sagantaan kun baay'ee barbaachisaa fi odeeffannoo fi nageenya addunyaatiif bu'aa olaanaa akka buusimanii jiranii. Egaa Itoophiyaan waggoota dheeraadhaaf nageenyaa fi tasgabbii Afrikaa eeguudhaaf gaanfa Afrikaa dabalatee biyyoota garaagaraatti hojii tasgabbeessaa fi hojii nageenyummaa guddaa hojjetaa akka turte kaasanii jiranii. Kunis dhimmoonni saayibarii fi nageenyummaa addunyaa yeroo ammaa rakkoo guddaa keessa waan jiraniif Itoophiyaan kana keessatti qooda gamasii baataa akka turte wal qabatee dhimmoota jajjaboo kaasanii jiranii. Kanaan dabalate Itoophiyaan fedhii dimokiraasii babal'isuuf qabduu fi dimokiraasii hojiirra oolchuuf qabduus filannoo torbaffaa karaa nagaatii fi bifa hunda hirmaachisaa ta'een akka taasiftee himanii jiranii. Egaa biyyoonni addunyaa wal tumsuudhaan dhimmoota jajjaboo yeroo ammaa addunyaa qoraa jiran kanneen akka hanna saayibarii fi nageenyummaa irratti dhiibbaa uuman daddabarsa namootaa fi hanna garaagaraa shororkeessummaa ittisuu irratti akka waloodhaan hojjetan kaasanii jiranii. Waltumsuun immoo addunyaadhaaf rakkoo furuudhaaf furmaata akka ta'e simanii jiranii. Egaa sagantaa kanarratti gama biraatiin kan argaman Itoophiyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa ambaasaaddarri Masiingaanis argamanii jiranii. Ambaasaaddarri Masiingaan haasawa gama isaaniitiin taasisaniin Afrikaanii fi biyyoonni Ameerikaan waltumsaan rakkoo nageenyaa fi dhimmoota hannaatiin wal qabate shororkeessummaa hambisuu irratti qooda olaanaa taphataa akka turan kaasanii jiranii. Egaa kun immoo dhimma ijoo addunyaa kanaa waan ta'eef yeroo ammaa rakkoowwan gaaga'ama namoomaatiin wal qabate addunyaa irratti mudatan hambisuudhaaf dhimmi paarlaamentarii yookaan intelligensii paarlaamentarii kun barbaachisaa akka ta'e himanii jiranii. Kanaan wal qabate sagantaan akkana magaalaa Finfinneetti qophaa'uunsaa biyyoota Afrikaa fi biyyoota Awurooppaa Ameerikaa dabalatee walitti hidhuudhaaf waltumsuudhaaf akka kakaasu himanii jiranii. Egaa sagantaan kun har'a qofa osoo hin taane guyyoota lamaan itti aananiifis kan itti fufu yoo ta'u namoonni biyyoota garaagaraa irraa hirmatan biyyoota Awurooppaa Ameerikaa fi Afrikaa irraa dippiloomaatota dabalatee namoota imaammata baasan dabalatee ambaasaaddaroonni garaagaraa hirmaataa jiran. Egaa sagantaa kanarratti ministeera dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Geediyoon Timootiyos argamanii jiranii akkasumas namoonni hooggantoonni olaanoon Itoophiyaa sagantaa kanarratti hirmaataa jiranii. Egaa guyyoota itti aananis sagantaan kun kan itti fufu ta'a. Riippoortara keenya Jamaal Lageessoo odeeffannoo bal'aa nu biraan geesseef guddaa galatoomii oolmaa gaarii. Itoophiyaan gaaffii ulaa galaanaa karaa nagaa fi dippiloomaasii itti fufiinsa qabuun furuu yoo hin dandeenye birmadummaan dinagdee ishee guutuu ta'uu hin danda'u jedhame. Ulaa galaanaa shiraan dhabdee deebistee argachuun ajandaa siyaasaa yeroo mootummaa tokko osoo hin taane imaanaa seenaa fi hojii manaa dhalootaa ta'uu qaba jedhameera. Biyyi humna dinagdee jabaa qabdu Itoophiyaan abbaa buufata galaanaa ta'uu isheen daldala naannawichaa si'eessuun misooma waloo biyyoota ollaaf boqonnaa haaraa kan banudha jedhameera. Obsaa Irba. Ulaan galaanaa biyya tokkoof akka ujummoolee dhiigaa fi qilleensaatti kan tajaajiludha. Kunis kallattiin dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuu wal qabata. Biyyi ulaa galaanaa hin qabne tokko daldalaa fi siyaasa addunyaa keessatti gahee gadaanaa qabaachuu bira darbee birmadummaa fi faayidaa biyyaalessa ishee kabachiifachuu hin dandeessu. Biyyi waggoota dheeraaf abbaa ulaa galaanaa turte Itoophiyaanis sababa hin beekamneen ulaa galaanaa irraa fageeffamuun rakkoolee wal fakkaataa keessummeessaa jirti. Biyyattiin ulaa galaanaa karaa qaqqabeessa hin taaneen dhabde kana deebistee argachuun ajandaa siyaasa yeroo mootummaa tokkoo qofa otoo hin taane imaanaa seenaa fi hojii manaa dhalootaati. የኢትዮጵያ ዕጣ ፈንታ በእጅጉ ከነዚህ ሁለቱ ውሃዎች ጋር የተሳሰረ ነው። ጨራን ኢትዮጵያ sadarkaa olaanaan bishaanota lamaan kana waliin kan walitti hidhamedha. Galaana Diimaa fi Abbayyaa waliin jechuudha. Tokko qabsoofnee uummata tumsisiisuun xiqqoos ta'u Abbayyaa qabachuu dandeenyeerra. Qooda keenya gidduu seentummaa qaama kamiyyuu malee hojjechuu akka dandeenyu agarsiisneerra. Ulaa galaanaas karaa haqa qabeessaa hin taaneen kan namne. Ulaa galaanaa keenya deebisuun hojii manaa Itoophiyaanota hundaati. Hojii mootummaa tokkoo, paartii tokkoo, dhaloota tokkoo miti. Faayidaa biyyaalessaa keenya kan itti dhabne waan ta'eef isa deebisuun hojii manaa keenya isa guddaa ta'uu qaba. መንግስት ይሄዳል ይመጣል የሀገር ብሔራዊ ጥቅም ግን
ዘላቂ ነው። mootummaan ni dhufaa ni darba faayidaan biyyaalessaa garuu itti fufaadha kanaaf dhimma kanarratti Itoophiyaanonni biyya keessas ta'u alatti argamnu faayidaa biyyaalessaa keenya mirkaneessuu fi kabachiisuuf waloon dhaabbachuu qabna amantaa jedhuun qaba ልንረባረብ ይገባል የሚል እምነት ነው ያለኝ። biyyi yeroo ammaa kana uummata miliyoona 100 fi miliyoona 30 ta'u qabachuun dinagdeenis ta'e baay'ina uummataan saffisaan guddachaa jirtu ulaa galaanaa dhabuun carraashee yeroo hundaa hayyama biyyoota biroo jala galchuun itti fufuu hin dandeessu. የኢትዮጵያን አቅም በከፍተኛ ደረጃ ሊያሳድግ የሚችለው አንዱ የባህር ተደራሽነት ነው። humna Itoophiyaa sadarkaa olaanaan guddisuu kan danda'u tokko dhaqqabamummaa galaanaati. Akkaataa amma jiruun dinagdeen keenya guddachuu danda'eera. Magaalota keenya haala ammayyeessuun danda'amu irratti argamna. Kanaaf ulaa galaanaa argachuun immoo rakkoowwan keenya hedduu carraa ittiin hiiknu nuuf kenna jedhee yaada. Gama biraatiin biyyi humna dinagdee jabaa qabdu Itoophiyaan abbaa ulaa galaanaa ta'uun ishee yaa'insa daldalaa naannawichatti taasifamu si'oomsuu bira darbee misooma waloo fi qooda fudhattummaa amansiisaa biyyoota ollaaf boqonnaa haaraa kan banudha. ብዙዎች እየደገፉ baay'een deeggaraa jiru sirriitti ni hubatu deeggaraas jiru bifa danda'ameen karaa nagaa ta'een hulaa karaa haqa hin taaneen nutti cufame karaa haqa qabeessa ta'een bansiisuudha ta'us hojii baay'atu nurraa eegama tumsa walootu nurraa eegama tumsi hidhaarumsa guddicha Itoophiyaa irratti taasifame ulaa galaanaa irrattis ni barbaachisa. Ulaan galaanaa Itoophiyaaf sarara bittaaf gurgurtaa daldalaa qofa miti dhimma jiraachuuf jiraachuu dhabuuti. Ulaan galaanaa Itoophiyaadhaaf dhimma dinagdee nageenya biyyaalessaa fi akkasumas wabii guddina dhaloota egereeti. Itoophiyaan qajeeltoo nagaa dippiloomaasii fi fayyadamummaa waloo irratti hundaa'uun gaaffii ulaa galaanaa ishee itti fufiinsaan hiikuuf tattaafachaa jirti. Kanaafuu dhimmi ulaa galaanaa argachuu ajandaa biyyaalessaa Itoophiyaa isa ijoo ta'e kan itti fufu ta'a. Komishiniin Gumrukaa Itoophiyaa bara bajataa 2018 darbetti galii birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 38 ol walitti qabu beeksise. Bara bajataa haaraa 2019 ammoo birrii tiriliyoona 1 ol walitti qabuuf karoorfachuu Komishinii Gumrukaa Itoophiyaa dabalee qabataa himaniiru. Hawwitaaf dabalata qabdi. Komishiniin Gumrukaa Itoophiyaa bara bajataa 2018 xumurametti galii birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 38.14 walitti qabuusaa ibseera. Komishinii Gumrukaa dabalee qabataa ibsa miidiyaaleef kennaniin Itoophiyaan galii barbaadamu taaksii fi gibirarraa akka argattu taasisuun hojiin sosochii daldala seeraan alaa ittisuu fi to'achuu ciminaan hojjetameera jedhan. Daldalli alergii akka cimuuf shoora irraa eegamu ba'achaa turus ibsaniiru. Galiin walitti qabame daldala taaksii fi gibiraa alergii sosochii daldala seeraan alaa kontiroobaandii akkasumas hojiilee biroo komishinichi hojjete kan argame ta'us eeraniiru. Galiin argame kan bara bajataa darbee waliin wal bira qabamee wayita ilaalamu caalmaa 77.5 qabaachuu ibsan. አንደኛውና ትልቁ በገቢ ዘርፍ ኮሚሽኑ ያከናወናቸው ስራዎች ናቸው። inni tokkoffaa fi guddaan damee galiin hojiilee komishinichi hojjeteedha. Damee kanaan meeshaalee biyya keessa seenan taaksii fi gibirrii itti kaffalamuun galii mootummaa walitti qabuuf kan karoorfame birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 25.27 walitti qabuuf kan karoorfame birrii biiliyoona 700 fi biiliyoona 38.14 ol yookaan dhibbentaa 100.77 milkeessuu dandeenyeera. Raawwiin kun raawwii komishinii Gumrukaa kan bara baajetaa 2017 waliin wal bukkee qabamee wayita ilaalamu birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 22.41 ol yookaan caalmaa dhibbentaa 77.56 kan qabudha. Sosochii kontiroobaandii irratti hordoffii taasifameen oomishaalee to'ataman keessaa meeshaalee elektirooniksii, qoricha, baala sammuu namaa adochan, beelladoota qalmaa fi kan biroo akka jiran eeraniiru. Hojii sosochii kontiroobaandii ittisuuf hojjetameen oomishaalee alergii fi alaagalan irratti oomishaaleen birrii biiliyoona 28.9 tilmaamaman to'atamuu eeran. በአጠቃላይ በድምር 28.9 ቢሊዮን ብር የተገመቱ የወጪና የገቢ ኮንትሮባንድ ዕቃዎችን ቁጥጥር ስር ያዋልንበት waliigalaan baratti oomishaalee alergii fi alaagalan birrii biiliyoona 28.9 tilmaamaman kan to'anne ture. Qorannoon kan adda baasne namoonni kontiroobaandii shakkaman 1892 ta'an to'anne keessaa 1835 kan ta'anidha. Humna kontiroobaandii irratti bobba'e kana qabuun seeratti dhiyeessuun baratti danda'ame waan ta'eef akka milkaa'ina tokkootti ilaalamuu danda'a. Birrii biiliyoona 300 fi biiliyoona 51.2 waliin dha'iinsa irraa baraaruu danda'ameera. Kallattiin imaammata mootummaa damichaaf mijataa ta'uun hojiilee riifoormii dhaabbataa taasifamanii fi hojimaataa jiru teekinooloojiin ammayyeessuun galiin argamee guddachuu isaaf dandeettii guddaa uumuu dubbatan. ተቋሙ በተከታታይ የሪፎርም ስራዎች ሂደት ውስጥ ነው የሚገኘው። Dhaabbatichi adeemsa hojiilee riifoormii itti fufiinsa qabu keessatti argama. Caalmaatti tajaajila waraqaarraa bilisaa kennuun ijaarsa dhaabbataa cimaa ta'ee fi itti gaafatamummaan komishinii Gumrukaa baay'ee guddaa ta'uusaan tajaajila inni kennu baay'ee bal'aa fi tajaajila iddoo of keessatti qabachuusaan dhaabbatichi teekinooloojii ammayyeessuun xiyyeeffannoo addaa kan argate.
hojiin addaa kan itti hojjetamedha jechuu dandeenya. Bara baajataa xumurametti sosochii kontiroobaandii dinagdee biyyaa irratti dhiibbaa olaanaa qaqqabsiisaa jiru ittisuu fi to'achuuf hojiileen eegalaman cimanii akka itti fufan ibsameera. Koomishinichi bara baajataa 2019tti galii birrii tiriliyoona 1 ol walitti qabuuf karoorfachuun isaas himameera. Dameen industirii Itoophiyaa waggoota muraasaas qormaata keessa bahuun damee biroos utubaa jira. Kanaanis damicha utubaa dinagdee biyyattii gochuuf sochiin eegalamee bu'aa olaanaa buusaa jiraachuunis himameera. Siisaa Soorechaa dabalata. Dameen industirii dameewwan guddina biyyattii utubaa jiran keessaa damee oomishaalee duraan baasii guddaadhaan alaagalaa turan kan biyya keessatiin bakka buusuudhaaf shoora adda durummaa baachaa jirudha. Guddina damee indastiriitiin lammiileen damee kana keessatti hojjechaa jiran carraa hojii argachuu bira darbee muuxannoodhaa fi ce'umsa teekinooloojii damichaa argachaa jiru. ሌሎች ሀገራት ከመጡ ኤክስፐርቶች ጋር ነው ስራችን እየሰራን ያለ ነው። ስለዚህ damee kanarratti namoota biyyoota biroo irraatii dhufan waliin hojjechaa jirra. Kanaaf akka biyyaatti faayidaan argannu dandeettii guddifachuu, muuxannoo qooddachuu fi dinagdees utubuudha waan ta'eef dameen kun faayidaa guddaa qaba. የስኪል ትራንስፈር ይኖረዋል። ስለዚህ ይሄ ነገር አድቫንቴጅ አለው። waggoottan shanan darbanitti guddinni damichaan mul'ate seenaa haaraa ta'ee galmaa'uu bira darbee guddina itti fufiinsaa kan egeree dinagdee biyyattii milkii akeekedha. Dandeettiin oomishaa waliigalaa industirii biyyattii 47 ture 67 irra gaheera. Bu'aan damicha irraa argamaa jiru kunis xiyyeeffannoo damichaaf kennameen kan dhufeedha. ዳይቨርሲፋይ እናርግ ካልናቸው ሴክተሮች አንዱ አንከር ትኩረት ያገኘው ሴክተር ኢንዱስትሪ ነው። Seektara gamdameessaa agoonu jennee fi xiyyeeffannoo argatan keessaa tokko industiriidha. Warreen haarawaa dhiisnu jijjiirama dura dandeettiin oomisha industirii waliigalaan 47 gadi ture. Waliigala dandeettii 50 qaban turan. Hanqina lafaa, humna namaa fi faayinaansii dabalatee sababa garaagaraatu dhiyaataa ture. Sanaaf tokkoon industirii keessatti koree hundeessineen hojii hojjenneen har'atti industiriiwwan dura turan sun amma waliigalaan 67 oomishuu danda'aniiru. ዛሬ ቀድሞ የነበሩ ኢንዱስትሪዎች 67% ማምረት ችለዋል። Hojmaata hidhamaadhaan kaleessa daangaa dhiphaa keessa kan ture dameen industirii ammatti bal'achuu qofa osoo hin taane damee oomishtummaa damdaneessaa ta'aa jira. ሐዋሳን ጨምሮ Paarkiiwwan industirii hawaasaa dabalatee paarkiiwwan industirii investiroota muraasa qofa qabatanii turan jijjiiramaas investiroota 80 ol kan ta'an kan galchinu. Seektara industirii keessatti guddina olaanaatu jira. Itoophiyaan amma oomisha duraan baasii olaanaadhaan galchaa turte biyya keessatti oomishuudhaan imala ofiin of danda'uu dhugoomsaa jirti. Kanaaf agarsiiftuun immoo bu'aa bara baajataa darbe kana galmaa'edha. ኢምፖርት ሰብስቲት እናርግ ብለን Meeshaalee alaa galan kan biyya keessaan bakka haa buufnu jennee hojii eegalleen bara darbe kana Itoophiyaan meeshaalee hedduu biyya keessatti oomishuudhaan bakka buusuu dandeessee jirti. Kana qofa miti alatti erguus eegaltee jirti. Ni dagattan ta'een beeku malee soolaarii alatti erguu kan jedhu Itoophiyaan seenaa ishee keessatti hin beektu turte. Kanaaf damee industirii irratti bu'aan argamaa jiru jajjabeessaadha. ይበል የሚያሰኝ ተስፋ ሰጪ እንቅስቃሴ ነው ያለው። Itoophiyaatti waggoota muraasaa as si'oominni damee industirii keessatti mul'achaa dhufe damichaan kan daanga'e qofaa miti. Seektara hedduus sochoosee guddinni damdaneessa biyyattii akka cimuuf shoora baachaa jira. Rakkoon nageenyaa furamaa jiraachuu hordofee piroojeektoonni misoomaa hojjetamanii lammiilee fayyadamoo taasisaa jiraachuu godina Qeellam Wallaggaatti jiraattonni aanaa Anfilloo himaniiru. Aanicha rakkoo nageenyaa keessaa bahuun hojiilee misoomaa irratti xiyyeeffatamaa jiraachuunis ibsameera. Asaantii Hasan gabaasaa waajjira koominikeeshinii godina Qeellam Wallaggaa akka itti qindeesse. Aanaan Anfiloo aanaalee godina Qeellam Wallaggaa rakkoo nageenyaan miidhamaa turan keessaa ishee tokko yoo taatu ammatti haalli nageenyaa fooyya'uu isaatiin hojiin bu'uuraalee misoomaa adda addaa hojjetamaa jiru. Aanichatti piroojeektoonni akka daree barnoota dabalataa, waajjira mana murtii, dhaabbilee fayyaa, waajjira poolisii fi kilaastara aannanii fi horsiisa loonii ijaaramuun bakka qaamoleen hawaasa garaagaraa argamanitti tajaajilaaf banaa taasifameera. Jiraattonni aanaa Anfiloos fooyya'insa gama nageenyaan argameen piroojeektoonni hojjetamutti gammaduu ibsu. Waan argannes kunuunsuun itti fayyadamuun dhalootaaf dabarsinaa jedhan. Aanaan kun rakkoo gurguddaa keessa tureera. Rakkoo gurguddaa keessa tureera. Piroojeektiin adda addaas yeroo adda addaatti hojjetameera. Gaanne akka sanaan ta'ee badeera. Amma immoo mootummaan piroojeektii kana badee kana nu deebisuudhaaf baay'ee yaalii inni godhe baay'ee nu gammachiisa. Yaalii kanaan kan keessa wanti gurguddaan as keessatti nu hojjetamaa jira. Gara fuulduraatti immoo piroojeektiin kun eegamee dhalootatti akka nu darbu dhalootis immoo kanarra dhaabbatee isa caalutti akka inni adeemu gochuudhaaf yaalii mataa keenyaa hin goona. Akka waajjira poolisii kana hin ilaalle akka mana loon amma sila ilaalaa ture akkas yoo ilaalle mana murtii kanas yoo ilaalle ni hojjetame hin yaadne
garuu gaafa inni hojjetu immoo wanta addaa nu ta'e mul'ata. Amma waan hojjetame kana akkuma kaleessa rakkoo nageenyaa kee taa'ame eegame hamma danda'ametti nageenya bukkee dhaabbachuudhaan mari'achuudhaan isa ijaarame kana eeggachuun barbaachisaa ta'a. Xiyyeeffannoon seektarootuma adda addaarra hin turre. Amma garuu erga mootummaan kun gara bulchiisaatti dhufe wanti baay'ee rakkoo baay'een furamaadha jira jechuudha. Wanta jabilta ija keenyaanis arginu dhugaa bahuu umuriidhuma keenya kanatti argine waan nu dandeenyu waan baay'ee isaa jira. Bulchaan aanaa Anfiloo Nagaash Qana'aa aanichatti bara kana piroojeektiiwwan adda addaa 33 bajata qarshii miliyoona 200 fi miliyoona 60 oliin ijaaramuun tajaajilaaf banaa taasifameera jedhan. Piroojeektiin 33 baajata mootummaatiin kan hojjetame qarshiin qabame qarshii miliyoona 105 waajjirri poolisii tajaajila lammummaa hirmaannaa uummataatiin hojjetame waajjirri fayyaa katal kiraashin iddoo garaagaraallee jiru baadiyyaa keessa jiru kellaa fayyaa dhaloota lammaffaa gandoota baadiyyaa 3 keessatti tilmaama qarshii birrii miliyoona 45 kan hojjennee raawwanne jechuudha. Tootaalii bara kana keessa kan bulchiinsa magaalaa dabalatee piroojeektiin naannoo birrii miliyoona 200 miliyoona 66 kan ittiin piroojeektiin aanaa kana keessatti ittiin hojjetame jechuudha. Bulchaan godina Qeellam Wallaggaa Gammachuu Gurmeessaa godinichatti bara kana piroojeektoonni misoomaa 605 bajata qarshii biliyoona 2.7 ta'uun hojjetamuun tajaajilaaf banaa ta'eera jedhan. Piroojeektii 605 xumurree eebbisiisaa jirra. Piroojeektoonni kun gaafa xumuraman piroojeektoonni 605 uummata miliyoona 1 tajaajilu. Kana keessa piroojeektii buleeyyiin bara kana xumuraman piroojeektii 81 piroojeektiin 524 ta'an piroojeektii haaraadha jechuudha. Waliigalatti piroojeektii 999 keessaa piroojeektii 605 xumurree eebbisaa jirra. Aanaan Anfiloo kanaan dura rakkoo nageenyaatiin yaaddoo hamaa keessa ture uummanni opereeshinii hojjetameen deeggarsa uummata keenyaatiin aarsaa caasaaleen nageenyaaf caasaaleen siyaasaa aanaa kanaa kaffalaniin godinnis naannoonis mootummaan keenya federaalaas deeggaree gara nagaatti akka dhufee fi amma qabatamaatti Anfiloon misooma keessa jiraachuu isaa kan agarsiisu piroojeektoota amma eebbisaa jirru kana jechuudha. Piroojeektoota hojjetaman kanneen hawaasni kunuunsee itti fayyadamuu akka qabus dhaamamee jira. Waliigaltee biyyaalessaa fi nageenya fufiinsa qabu fiduuf mariin biyyaalessaa murteessaadha. Mariin biyyaalessaa rakkoo Itoophiyaa keessatti mul'atuuf fala ta'uu jiraattonni magaalaa Asoosaa himaniiru. Gabaasa dabalataaf Saxoota Shooma. Itoophiyaan nageenya waaraa misooma itti fufiinsa qabuu fi fayyadamummaa lammiilee ishee gama maraan mirkaneessuuf marii hirmaachisaa fi hammataa ta'e taasisaa jirti. Dursummaa Komishinii Marii Biyyaalessaan mari'atamaa kan jiru mariin kun sadarkaalee garaagaraa keessa darbuun adoolessa 8tti yaa'iin marii biyyaalessaa taa'amuuf qophiileen garaagaraa taasifamaa jira. Jiraattonni magaalaa Asoosaas marichi faayidaa gama hedduu akka qabu dubbataniiru. Marii kanas abdii guddaan akka eegan himan. ከመጀመሪያ ጀምሮ የአጀንዳ መረጣ jalqabarraa kaasee adeemsa ajandaa sassaabuu hawaasa kan hirmaachisedha. Kun immoo waliigaltee biyyaalessaanii uuma jennee abdanna. Ijaarsa biyyaaf murteessaa fi jijjiirama guddaa ni fida. Eenyummaa waloo keenyaa kan cimsuu danda'udha. በመጀመሪያ ደረጃ ሀገራዊ ዘላቂ የሆነ ሰላምን የማግኘት ነው ማለት ነው። jalqabarratti nageenya itti fufiinsa qabu argachuuf ni gargaara. Walitti bu'iinsa iddoowwan adda addaatti mudachaa jiru falataa jennee abdan. Walitti bu'iinsi kamuu gama nagaan akka hiikkatu barbaanna. Waliigaltee biyyaalessaa ni fida. Wal jaalachuu fi wal kabajuun akka jiraatus taasisa. ተሰባስበን በጠረጴዛ ዙሪያ ሰው ቁጭ ብሎ ተነጋግሮ ያሉ ችግሮችን መፍታት ስለሚቻል yoo teenyee mari'anne rakkoo kamuu furuu dandeenya, nageenya buusuu dandeenya. Wanti kamuu kan raawwatamu yoo nageenya jiraatedha. Namni kamuu nageenyaaf dursa kennuu qaba. Kanaaf marichi cimee itti fufuu qaba. የኑሮ ውድነት ጫናን Qaala'insi jireenyaa, rakkoon nageenyaa, walitti bu'iinsi daangaa fala akka argatu mariin biyyaalessaa shoora olaanaa taphata. Qaamolee rakkoo nageenyaa uumaa jiranis gara nageenyaatti ni fida. Marii sadarkaa biyyaatti mari'atamu kanarratti mari'attoonni ajandaawwan gurguddoo 8 qophaa'e irratti bilchinaan mari'achuun fala rakkoo biyyattii ta'uu akka qaban jiraattonni kanneen waamicha dabarsaniiru. የምክክር ኮሚሽን ላይ የሚሳተፉ በየክልሉ የተወጣጡ የማህበረሰብ አካላት kutaaleen hawaasaa marii biyyaalessaaf walitti ba'an hundi dhimma kamuu irratti gowwoomfamuu hin qaban. Hordofuu qabu. Itti gaafatamummaa guddaas qabu. Yaada ashaaraan isaan irratti hafe biyya fayyadu gumaachuu qabu. Mari'attoota irraa waan guddaa eegna. ሀገራችን በጋራ ተሰልፈን በሀገራችን እንድንገነባ biyya keenya waloon guddisuuf kutaaleen hawaasaa mari'atan wanta guddaa gumaachuutu irraa eegama. Akka kana taasisanis ni abdanna. Humnaa fi waraanatti amanuu caala rakkoo waloof furmaata waloo barbaaduun kan danda'amu mariin qofa ta'uu qaba jedhameera. Yaa'iin marii biyyaalessaa Finfinneetti taa'amuuf guyyoota 5 qofaatu hafe.
Bulchiinsa magaalaa Naqamteetti tajaajila lammummaan sagantaan arjoomaa dhiigaa gaggeeffame. Saganticha irratti dargaggootaa fi qaamoleen hawaasaa garaagaraa hirmaataniiru. Hoogganaan waajjira baankii dhiigaa magaalaa Naqamtee Fantaawun Siraataa ganna kana sagantaa tajaajila lammummaan dhiigni yuunitii 3,000 walitti qabuuf karoorfamuu eeraniiru. Sochiin haga ammaa jirus jajjabeessaa ta'uu fi aadaan arjooma dhiigaa fooyya'aa jiraachuu dubbataniiru. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Naqamtee Masarat Haayiluu gama isaaniin du'a sababa hanqina dhiigaan uumamuu hambisuuf sochiin arjooma dhiigaa kun murteessaa ta'uu ibsaniiru. Tajaajila lammummaan sochiin arjooma dhiigaa eegalame kun cimee akka itti fufus dhaamaniiru. Waajjira kominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Naqamteetu gabaase. Kan daawwachaa jirtanii TV Afaan Oromooti gara oduu maddeen alaatti darbam. Raashaan duula farra shororkeessummaa irratti Moozaambiikiin akka tumsitu beeksiste. Ministeerri dhimma alaa Raashaa Sergii Laavrov daawwannaa biyyoota Afrikaa taasisan itti fufuun Moozaambiik dhaqaniiru. Dhimmoota nageenyaa fi walta'iinsa biyyoota lammanii irratti gita isaanii Moozaambiik Maariyaa Maanuweelaa Luukaas waliin mari'ataniiru. Marichaanis Raashaan carraaqqii farra shororkeessummaa Moozaambiik taasisaa jirtu ni tumsitii jedhan. Keessattuu kutaa Moozaambiik Kaaboo Deelgaadoo jedhamuu fi boba'aan beekamutti gareen shororkeessaa IS fi isa waliin hidhata qaban maandeffachuun gaaga'amaa uumaa turuun himameera. Kanaanis lubbuun lammiilee nagaa galaafatamuu fi qabeenyi barbadaa'uun lammiileen buqqa'uun eerameera. Rakkoo kana furuuf Raashaan humna waraanaa Moozaambiik waliin akka hojjettu Laavrov beeksisaniiru. Ministeerri dhimma alaa Raashaa torban kana daawwannaa biyyoota Afrikaatti eegalaniin Moozaambiikiin dabalataa Itoophiyaa fi Niijeeriin daawwachuu yaadachiisuun toora odeeffannoo Afrikaa Niwus gabaaseera. Haleellaa Ameerikaa fi Israa'eliin kan ajjeefaman sirni awwaalcha hoogganaa Iraan duraanii Ayatollah Ali Khamenei ji'oota 4 booda raawwatame. Sirna gaggeessaa reeffa torban tokkoof magaalota Iraanii fi Iraaq garaagaraa keessatti gaggeeffamaa kan ture yoo ta'u, sirni awwaalcha Ayatollah Ali Khamenei iddoo dhaloota isaanii magaalaa Maashhaditti raawwatameera. Sirni awwaalchaa kun iddoo namoonni muraasni argamanitti kan raawwatame yoo ta'u, torban tokkoof sirni gaggeessaa reeffa namoonni miiliyoona 15 ol irratti hirmaatanii gaggeeffamaa turuun ni yaadatama. Ayatollah Ali Khamenei akka lakkoofsa Awurooppaa bara 1989 irraa eegalee haga guyyaa ajjeefamanitti hoogganaa olaanaa ta'uun Iraan tajaajilaa turuu Aljaziiraan gabaaseera. Kun osoo kanaan jiru muddamni tibbana Ameerikaa fi Iraan gidduutti uumame waraanatti ce'uun gama lammeeniinuu haleellaawwan itti fufaniiru. Dhimmicha gara jaarsummaatti deebisuuf Paakistaan, Kaataarii fi Tarkiyeen carraaqqii taasisaa jiraachuunis himameera.